Gajari dhufte maaltu argame? Natu manika. Ahaa. Na gana mani ba ini yure amma to qoraatti si warani mambustu ati. Eenyumaa yoo dhukkuma eenyumaa wayyo jedhani. Mana yuusitti lisenne bara wala mana sitti lisenne. Maskootti Seeree dangaa dirqama. Kabalbala geessu sanne wayyo jaa jirtu. Wayyo jettu mana sitti lisenne. Senne yaa maskootti daasi asfararraa jira. Inta be kunia ko ende kana lalte ni yitu reeta mawtu namni dhufe ni yitu. Ende wallahi lad. Inna Hindu are babatari are inna baqa sinita tolu baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja ifa masii goonee jirra wallahi nutti tolee jira waan kana jechuudha ifa masii goonee jirra aga dandeettetti nagaa labsi aga dandeettetti yaada gaarii fi yaada hawaasa maraa wal madaalu labsi namni kun beekamtii miidiyaa kana waan guddaa se'a kufaati guyyaa tokkooti beekamtii miidiyaa ka waggaa meeqati waa meeqa balleessiteetiin guddifatte kana kufaatiin isaa immoo guyyama tokko beeki kanaaf hamma danda'amaa ta'een kallatti managaa kallatti magaarii irratti nama jajjabeessi jabaadhu nagaa fayyaa ta'etes ani wanni siin jedhu nagaan dalagadhu bocadhu siraan dawaxaat akka ilma tokko dargaggeessi tokkotti dalagadhu waa'ee amantii keessan seenin muslimaa fi kiristaanaa wanni balleessin jiru waan feete soo jettee hin xiqqeessitu wanni ati guddiftu tokko illee hin jiru. So kan amantii kana keessaa jirtu islaamummaa otoo amantiin keessaanii onnee keessaanii sigalee. Amantiin onnee keessaanii namoota waan akkana dalagan kana jala deemtee hin badini amantiin kee keessaa. Bakka of ta'ii jiraadhu tamalaal nama gaarii ta'e. Hin balleessitu hin tolchitu. Barbaadanii yoomillee taanaan wanti dhaamu barbaadani abbaan amantii qabu irratti ajabeeffatu amantii qabatee jiru irratti ajabaatuun dhaamsa koodhaa. Arrabsoodhaan kanamaatti harka naquu miti. Arrabsoodhaan miti. Arrabsoodhaan namni tokko kiristaana ta'uu hin danda'u. Arrabsoodhaan namni tokko musliima ta'uu hin danda'u. Ilaalee madaalee kamtu dukkanaa kamtu ifaa jedhee wal bukkee kompeer godhee namni gaafa ilaallatu ofii isaatiin abbaan barbaade yoo musliima ta'e musliima ta'uu abbaan barbaade immoo ilaalee kiristaana ta'uu acabacabuun barbaachisu bakka. Yeroo hunda lollis arrabsoon inta waan takkana bakka yoomillee taanaan kun dhaamsa koodha. Kanaan booda narraa jibba tokkon argitanii amantaan nama eenyullee kabajamuu qaba nama amantaa namaa tuqe nan balaleeffadhan kanaan booda. Toon biroo kiyya wallahi na keessaa dubbattee hangarri dhiifama sii godhee jira ati of beekuu keetti waan akkanaa sa'uu keetiif galatoomii siin jedhaa yaada gaarii kaatanii galatoomii ulfaadhaatii nagaa naa ta'a kalaas walitti deebinaa Muzammil. Akkasii bakka isinin jaalladha isinin kabajaa iddoo guddaan isiniif qaba yoomillee taanaan mufatinaa. Yeroo tokko na dubbisi. Eeshi itti fufi. Amma atin deebitu uree miliyoon. Garama jabaan Muzammil lanaa subsiisini kaayibannaan. Maaliif deettaayi? Yeroo fitini akira kee Muzammil maal jedhe naan jetta dhufuun kee nafu yeroo fitini kootu. Maaliif amma ijoollee keenya warra nattaaran ankaraa kamiin garaa laafii fadhachaa hin jiran man warra illee bakka miliyooniin hin dhiibnu hin ajjeemna jedhanii isaanuma garaanaa laaffisaa bakka. Annamma kana ajjeemsu. Anamma ni ila dhaggeeffadhu. Ani jechuudha gaardii malee Shaashamannee deemuun barbaadan Arsii deemuun barbaadan. Gaardii malee Baalee dhaquun barbaada. Gaardii malee Harargee dhaquun barbaada. Gaardii malee Jimmaa dhaquun barbaada. Gaardii malee Walloo dhaquun barbaada. Gaardii malee biyya Guraagee, Sumaalee iddoo garaagaraa dhaquun barbaada malee ni gaardii abbaa qabeenyaa maalii gaardii argatta qaree farduma kooraa keefi atti malee. Qoy amma yoo deemtu magaalaa keessa hin sodaatte nama si jala deema moo yaani boodigaartiidha moo akkam adda deemuu dandeetta magaalaa keessa. Yeroo hundi akka itti deemurra koraa ajjeettee wayyuu akkas akka jechuurra bibirrachaa deemurra akkasuma yeroo deemee hunduma irratti of gatee fataa'ee bakka amma fakkeenyaaf gaafa Arsii dhufu simannaa akkasiin naa gootan nan barbaada gaafa Jimmaa dhaqu uummati Jimmaa simannaa akkasaan naa godhan hin barbaada gaafa Harargee dhaqu ijoolleen Harargee akkasaan simannaa naa godhan hin barbaada malee
akka isaan na jibban hin barbaadan dhiirris dubartii sinitti meeran jaalalli lafti inni nageessu hin jiru ni nageessuu danda'a arsii nageessuu danda'a hin beekamu ani intalan fuudhu hin beekwan tokkorra jaalalli na qabeennan ani hin beekwan tokko dhuftee miliyoon dirriba gassinniis bakka natti tolteetta lubbuuti yoonneeti jedhan jette jennaan bakka eessattiin tochoare lubbu edaanis bakka wuu jedhee ulamanii. Bakka itti soddomu hin beektu jechuudha tamati bakka irraa fuutu hin beektu. Waanan ta'eef lafa jaalalli irraa na qabu hin beeku waanan ta'eef ani uummata kamiinuu jibbuun barbaadan. An yoomillee taanaan gaafa na argitanii nagaa na gaafadha na dubbisa. Gadda keessan irratti gammachuu keessan itti isin bukkeedha isin na biraa na fida. Obboleessi biraa namni si tuqullee hin jiru yaada obboleessi keenya. Muzammil siin jedhe sanitti ammallee ta'u duratti illee ta'u itti yaadi gadi taa'e waa hundaa hin beekta. Anillee dhaamsi kiyya kama obboleessi keenya Muzammil sii dhaame kana waa hundaa awwala jireenyi kun ufumaa of arragaaga'anii jiraatuu barbaada beekta. Kana waan ta'eef ufumaa laali waa hundaayyuu laali innaa inshaallah akka garana dhuftu abdii sirraa qabna jireenya taragaaga'e illee hin jiraatta. Hundaa yoo atin beekte wanti sitti himamu hin jiru. Wallaahi miliyoon dhagaa sitti hima. Ani osoo ati natti hin dubbatin akkanatti ilaalee saayikoo kee hin dubbisa. Waan hundaa hin hubata. Garuu dhufuun kee hin oolu. Eenyu muutii qabadhu. Eenyu muutiin qabatan asirraa. Dhufuun kee hin oolu. Raggataa muutii qabadhume. Dhufuun kee hin oolu. Yeroo ofirraa hin fixinii addunyaan tun immoo akkuma nuti teennu kana. Umriin kennan taa'u azalli nutti ay deemaa jira akka ati amantii kana keessallee bahuu fedhan qabne hin beeka kootu itti dhiisi waan hundaa wanni hundinuu yoo wanti baqa nama waa hedduu haasa'uu hin barbaadu osoo gartee waan bortaatu hin beektu osoo dhuftee natti tola. Milee wanni an jechuu barbaade tokkoffaa maali beektaa miliyoon Muzammilillee akkuma hiriyaa keetiiti beektaa. Guyyaa matakkitti san keessa jiruun isaa baddee nyaata dhabee dhugaatii dadhabee tiktukii kanaan ijoolleen ciccikisee feesbuukaa lafaadha. Maaliin yaaddeessitee siigalee ciisa dhabee jennaan hirriiba dhabee jennaan deebi'e. Tamallasa baqa hin dogongora nama. Akka wayita saniitii waa'ee amantii naasa'u taphatu kolfuu maal jechuu dubartii hojjechee waliin haasa'u. Sanuu gahisiitii waa'ee poolootikaayyuu naasa'u. Nama waliin haasa. Atilleen akka isaa kana akka taatu si barbaanna sii gale. Waan akkanaa kana keessaa baatee. Dhagaisiima. Ani bar wanni fi miti nama miliyoon amantii islaamatitti yoo deebi'e waa guutaa yookiin yoo inni bahe waattu hir'ataa miti. Obboleessa kiyyaa dhaamsa obbolummaa agartee mucaan kun deebi'uun afaan qabu maal godhaa yeroo ofirratti oofa. Maal osoo as keessatti waa ta'e waan jedhuufi malee miliyoon deebi'us deebi'uu baatus taa'us mee amantii islaamaa irraa maal isaa maal dabala? Wallee wannan jechuu barbaade. Poostii kana dura poost gooti. Kawaayee amantiitiin wal qabatu. Mara isaatu vaayibireetii jala galchi. Hunda isaatti yoo nama nutu nama qulqullu yoo nama jaalate. Tokko argitanii nana manqaxxaam ilaalaa qaati. Ilaala waa'ee amantii kee musliimaa waan ta'e ilaallee jira. Ilaalaa qaati ilaala harka kooyaa. Eshi okay. Miliyoon dhageetta. Dileet. Anofii kiyyaa dileet jedhaa kaaseeraa jedhaa balleesseeraa wanta kanaan dura dubbadhe hunduma isaa keessa dileet godheeran. Wanti sinaa beekuu qabdan jechuudha. Abboo namichi kaluu jira Abu Mu'aazin osoo fiddanii antee wallah. Abu Mu'aazin eessa? Abu Mu'aazin abbaa feete anas sii fida. Aalima feete. Wallaahi aalima feete mee muutii qabadhu. Obboleessa koo Eeshi dubbadhu akka itti wanyu qoya afaan takka dubbadhe dubbattanii mucaa biyyoo dhiifama. Miliyoon wayi carraan sii kenne kana fayyadami abbaa feete aalima feete yoo feete raayyaa abbaa mancaayaan abbaa feete sii finnaa kootuti deebuun kee hin hafu wallaahi maal jedhe naan jedhi garuu bor sin amananii kootuti abbaa feete sii finnaa deebi.
amantii islaamaa keessa dhalatte keessa guddatte atu waa hunda hin beeyta waan ati barbaaddus hin beekan suni garuu yoo muddi biraa ta'e Muzammil awwaa tokko hin barbaadu. Wannan jechuu barbaadu asitti wallahi ummanni ay keessi jiru ummarti hiriyaan akkanas si kadhattu ummarti mirqaantee jirti si galaame atillee bishiq jettee jirti. wallahi Adis mirqaanee jira si galaame jarri gaafii akkanas si dhiyeessuu kana. Kanallee yoo ammallee kan ta'e ila miliyoon rabbiin dachi samii uumeen beekaan eda abjuun si arge ati amantii islaamatitti hin deebita kootuti amantii fudhachuun kee hin hafu kootu abbaa feete si yaamna shahaadaa qabadhu Obboleessa koo na dhagahi kan naa jedhi baqa ishi naa jedhi baqa ilma jedhi. Anilleen takka warra buusa fi qoy. Dura hundi keessanuu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Ilmi namaa kun yeroo jalqabaatiif wayita waliin dhufu maal waliin jedha. Assalaamu alaikum wayita waliin jedhu wa alaikum assalaam wayita deebisaniif qalbiin namaa aga gammadu laala. Tokko miliyooniif jechuu barbaadeeti. Inni lammataa immoo yeroo walitti dhufan naasuu walii qaban. Laal qalbii keessatti. Sigalee muslimni ilmoon muslimaa jechuun guutuun isaanii tokko ashhaadu an laa ilaaha illallah waliidhata qaba. Gaafa sana immoo qalbiin tante haga gammaddu laali. Obboleessa kiyya kabajama jaalatama si jaalanna si kabanya. Sigalee kootuti karaa keenya kana qaban jaalala siif qabna. Gammachuus si qabna kootu waan irra jirtu kana dhiisi kootu gara keenya. I love you. Haganumaan fitadde. Miliyoon waata akkasitti hima. Sheebbifamu obboleessa koo mucaa dhagahi. Mucaa biyyoo eebbifame. Eeshi. Obboleesso ati dhuftee teettee wanni nuu dabaltu hin jiru wanni nuu hir'isu hin jiru. Waan si jaalannuuf akka obbolummaatitti si yaamaa jirra. Kana achitti naa qabadhu. Isa biraa immoo waan rabbi sii katabe malee ati uummata akka godhachuu hin dandeettu. Kana naa olitti hin beektu. Addunyaan immoo gabaabduudha. Fataanaa jedha dhugaa. Gorsa keessanii baay'ee galatoomaa. An fudhadheeran gorsa keessan natti toleeraa eebbifamaa. Natti toltaniitti dhugaa. Kana caalaa waaqayyoo hubannaaf ogummaallee isiniif haa kennu. Dhugaa akka itti nama gorsuun keessan waa tokko sii dhageeffadhu. Amaarri dhageettaa yoo mammaafu. Agar የሰው ጋራ ነው ሃይማኖት ግል ነው jedha beektaa ummatti amaaraa. Nama waliin amantaan dhuunfaa ofiitii jedhanii mammaaksayyoo sirreessuu dhabes yaadi koo akkas. Waan ati beektu innamal a'maalu binniyya jedha Qur'aanni tokko. Dalagoonni hundinuu niyyaa malee hin taatu jedha. Alim summaan dhufne qo'a. Alimmaan dhufne iyyuu qo'a. Koota alitti sheer godha. Dhufuu qaba. Lammaffaa yoo jalqaba rabbi kaaliqu samaawaati gaafa ruhii ta'e katabu hin deebitaa murteesseeraati haga fedhe odoo ummanni jala kana jiru muluullee dhoggee miliyoona amantii islaamaa qabatu malee hin dhiitu. Inni biraa yoon haga ati jirtu sii boonna ati osoo beettu jallatte malee wallaalaafillee hin jallanne maal jedhe quraanni rabbii innal munaafiquuna fi darkin asfali minan naar jedha. Munaafin ka osoo beeku dide ka waan hunda osoo beeku dide innal munaafiquuna warroonni osoo beeku didan fi darkin ibidda asfali minan naari boosoo jalaa sanitti gubataa jedhan. Yawma laa tamliku nafsun linafsin shay'a wal amru yawma idhin lillaahi. Yawma laa tamliku nafsun guyyaa nafseen takka nafsee takka handhuurfata hin dandeenye yookaan namni tokko nama tokko gargaaruu hin dandeenye wal amru yawma idhin lillaahi. Amriin tokko hin jirredhan ka rabbii guddatee malee. Fa'asaa fir'aawnu rasuula fa'akadnaahu agza wabiilaa guyyaa jedhamu sanii guyyaa san gaabbitaa yaa miliyoon amantaa islaamaa osoo beettu keessaa baate osoo jaalattu keessaa baate
ati goota akka raayyaa abbaa mancaa irraa burqite hundee raayyaa abbaa mancaati ati hundee shee amin cirooti hundee shee ibsaati ati goota akkanaa irraa burqite habiibi guyyaa innal munaafiquuna fi darkin asfali minan naar jedhanii murteen dhumatu san ka murtee tokkorraa hin deebine san bunaabin ibidda gubbaa kanaa miti jalatti gubatuu qabdan jedhee gaafa kaaliqus samaawat awaajii godhu hal imtala'at wa takulu hal min mazid jedhee rabbiin kaaliqus samaawaati itti gatejjatee azaaba kana bar koomee ufiitiin kana waliin marqee waliin cukkaala jedhan yaa rabbi hoo dabaltiin naa jiraa jettee gaafattedha yaa miliyoon dirriba ati garaan kee fayya haga jirtu sii boonna haga ati jirtu imimmaan sii boonna wallahi summa wallahi rabbii tokkocha malee rabbiin biraa wallahi summa wallahi hin jiru sobanii walitti hin taphatummaa barbaade rabbi tokkoon alatti hin jiru dhageeffadhu rabbiin tokkocha haqaa ka moohee ka dachiif samii uumeen alatti wallahi summa wallahi hin jiru sobanii namatti taphata sheexaanatu nama gowwoomsee namni namatti taphata kanaaf karaan tokkochi karaan siidaa laa ilaaha illallah haqaan gabbaramaan rabbi malee hin jiru laa hin jiru illallah rabbi malee muhammadan nabiyyiin rasuulallah rasuula nabi muhammad rasuula tokkocha malee hin jiru jedhan laa ilaaha illallah haqaan ka gabbarame rabbi malee hin jiru sharrakaa yoo taate malee itti dabalaa yoo taate malee gowwoomsaa yoo taate malee dhugaa irratti inni dachiibsamii uume karoobee caalu ajjeesee kaasuu danda'u karuuhii garatti nama afuuf laa ilaaha illallah malee hin jiru kanaaf rabbii dachiibsamii uumeef karoobee caamuu danda'utti amani as deebi'i si jaalanna obboleessa keenna jaalalli amantaan kun sii qabullee miliyoon dirriba jaalalli nu sii qabnus jaalala guddaadha as deebi'i miliyoon nu fakkaata as deebi osoo hin du'in sii boonna waan hadha siin jedhee damte wallahi dhimma amantaa kanarratti angaraana nyaatte akkaraan ati jirtu kun imimmaan na boochisee jechuudha wallahi waan hadha si boo'e kana faman ya'mal misqaala zarratin sharran yara waman ya'mal misqaala zarratin khayran yara sharri haga misqaala zarra yoo dalage arguun kee hin hafu khayrillee akkasuma guyyaa qiyaamaa arguun hin haftu kullu nafsin zaa'iqatil mawt marri waan nafsee qabu hadhaa du'aa dhadhamtu malee hafuun inuman jirre jedhee kaaliqus samaawaatitti kakate waan duuti keessirraa hin oolu waan du'anii kaafamuullee hin oolu duutu hin kaafamta kaafamtu waan daladderraallee hin gaafatamta yaa miliyoon as deebi yaa bareedaa kiyya yaa gara laafaa kiyya yaa miskiina kiyya as deebi hadha rabbii kee qabadhu sheeka amma asirra teennee siifinna laa ilaaha illallah muhammadan rasulullah jedhu qabadhuuti آية بريدة تقول سيكرا إسرا آبا إيفا من الراتاء آية ما ربي كل كلو كان قبلاني كحسبين كمان ما ديبو كتاب الرسول الله عليه الصلاة تكتي سيكرا آبا خلاص لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان على نجمع إزامة بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وكسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وذر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأكر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا لا تحرك به لسانك لتعجل به
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه قرآن أسو كتاب الله لربي لبزي إساق ومت سيدين كيو إيبو سبا كدون أهرك ديرسو كأرجا دبلي أني اتقول كدبي سقوتون لا إله إلا الله كانت أسديبي كنو مبارك اللي نما قدة أسجرا أما شيخ سيافدني ربي كيتتك والله وبالله إيكم كنوت أسرت رقطة غلطومي باية سي غلطة فدا الرسي دبلو في مليون والله العظيم قرآن أرى إني ستكرا يكوني برو رقاسي با نمني توك دوكا كان دابت namni tokko duuka kan kee dhaabbatu gaafa ati qabrii san buute jechuudha. Kophaa kan kee gaafa ati qabrii kan kee buute quraanni arra inni sirratti qara'e kuni boru ragaa sii baha. Warra as keessa jiru hundi isaatu gaafa ati duute ragaa sii baha. Si galee nafsiyyaan isaanii kun hundi anis hin du'a atis hin duuta. Anaaf sillee gara qabbaran kana beekuun dirqama. Quraanni arra inni sirra qara'e kun irra deebi'ee siif hima ragaa sii baha bor ganama gaafa qiyaamaa san gaafa dirree maashar san ragaa sii baha kanuma sii dhaabaa. I love you. Wow. Namatti tola. Jaalalli keessan tokkummaan keessan nama gammachiisa. Gaariidha. Gorsi keessanis waanuma fudhatama qabudha. Haa ta'u iyyuu malee waan hundaa itti ilaalanii madaalanii tilmaamanii dubbachuunis gaariidha. Isin na jibbitanii miti isin. Nan beeka akkasin garaa qulqulluu na jaallattan nan beeka. Inni kanaan dura isin aarse akkasin immoo dhiifama naa gootanii abdiidhaan isinin eega. Kanaan dura akkuma mana hidhaatii baheen akkasin dhiifama naa gootan garaa keessan qulqulluu nana mana naa dhiistaniittus immoo. Beektu garaa kiyyas jechuudha. Akkuma walii galaatti jechuudha. Wanti isinii dhaamuu barbaadu hundi keessan kan hin dhufee fi amantaa eenyuun illee namni tuquu hin qabu. Narraa baratee amantaa musliimaas haa ta'u, kiristaanaas haa ta'u, ortodoksiis haa ta'u tuqamuu hin qabu. Amantaa walii keenya walii kabajna. Kiristaana ta'ee musliima tuquu hin qabu. Musliima ta'ee immoo kiristaana tuquu hin qabu. Abbaan amantaa barbaadee hordofuu danda'a. Quraana tuquu hin qabu, quraana gubuu hin qabu, masgiida gubuu hin qabu, masgiida tuquu hin qabu, nabiyyi Muhammadiin tuquu hin qabu, hordofaa amantaa musliimaa kan ta'e gadi buusuu hin qabu, mooraalii isaanii tuquu hin qabu, kiristaannis tuqamuu hin qabu, musliima ta'e kiristaana tuquu hin qabu, wangeela gubuu hin qabu, cheerchii gubuu hin qabu. Amantaan keenya gargaraa ta'u malee amantaa walii keenya immoo waliif kabajna. Sinii galee amantaa tokko ol kaasanii amantaa tokko gadi buusuun sirrii miti. Waliif dhaabbannu amantaa garaagaraa haa hordofnu malee gadda keenya irratti argamnu. Gammachuu walii keenya irratti argamnu. Waliif dhaabbannu. Yeroo rakkinaatti wal bukkee dhaabbannu. Yeroo gaddaattis wal bukkee dhaabbannu. Gammachuu irrattis waliif dhaabbannudha. Sinii galee kun immoo ta'uu qaba. Yoomillee taanaan irra deebi'an kan hin dubbadhu namni kamiinillee narraa barnoota fudhatee amantaa kamiin tuquu hin qabu. Waliif kabajuu qabu. Nama amantaa keessan tuqe kiristaana ta'e inni isina. Namni immoo kiristaana ta'e amantaa musliimaa tuqe musliimnis inni isan. Musliima ta'e kiristaana inni tuqe kiristaanis walirratti dhiisuu sirrii miti. Sagalee walirratti ta'uudha. Dhiisa obboleessa koo jedhanii gorsuudha. Karaati irra deemaa jirtu kun sirrii miti. Uummataaf uummatatu wal dhabaa. Uummataaf uummatatu wal jibbaa. Biyyatu walitti bu'aa. Summiitu awwaalamaa jira waan ta'eef summiin kun nu gidduudha bahuu qaba. Tokkummaa labsuu qabna jechuudha malee yes dhugaadha. Wanta namni tokko nabiyyuu Muhammadiin arrabseef yookaan quraana arrabseef yookaan allaa tuqeef masgiida wanta gubeef ishoo baga masgiidi gubate.
baga quraanni gubate, baga musliimni arrabsame, baga wangeelli gubate, baga cherchiin gubate. Miliyoon amma akkana goona. Jechuun sirrii miti. Koi kana fichisiisa. Yaada bareeda. Koi kai. Dinii galee kanarratti wal jajjabeessina, wal bukkee dhaabbanna. Oromummaa keenyaan immoo hin boonna nama Oromoo tuquu walirratti hin himnu. Oromoon tokko yoo beela'ee gargaarsi hin gargaarama ta'ee ankaraa kiyya bukkee hin jiran. 5 haa ta'u 50 haa ta'u. Yoo rakkadhe immoo wanta qabdaniin na bukkee dhaabbadha. Amantaa qabdaniin immoo amantaa qabnuun immoo waliif kadhannaa. Irra daddarbaa kaleessaan walii dhiisuu qabnaadha bakka. Tokkoomuu qabna yoomillee taanaan. Beekaa keenya gorfachuu. Beekaa keenya jabeeffachuu. Wallaala keenya gorfachuudha yoomillee taanaan. Ankaraan kana dhubeef. Sinii galee. Yaada takka miliyoon yaada takkaan illee yaada wayii qabaa. Miliyoon dirribaa akka nama tokkotti wal beeynaa wajjin nyaannee laayee. Furittiin beeytaa akka masgiida gubbaa san irratti wayita ati salaatullee si argee jira. Dhugaa dubbachuu fi ati nama amantii islaamaa keessa turee si galee rabbiin maal jedhee ati namaa dhiifama caalaa rabbiin kee kan dhiifama si godhu caala si galee udu'uuni astajib lakum rabbiin nakaradhaa isinii awwaadhaa jedha. Amma waan dalaju guutuu maasiyaa dalaju guutuu rabbiin kee dhima si dhiisa si galee amma karaa gabaabaa ilmi namaa hin dogongoraa si galee amma asirratti shahaadaa hin qabattu ammoo hin qabattu. Sheekota siifinnaa karaa gabaabaa nama siifinnaa shahaadaa qabadhu bakka maaliifi namaaf hin jiraatin kalee akkas ta'ee kalee akkana ta'e hin jedhin namni kamuu ruhii isaa tana bichaan qabritti gala sii galee dukkana galgala qabrii sanitti. Kanaafuu karaa keetirra deebi'iitii rabbiin kee waan ati dogongorte guutuu sii dhiisa shahaadaa akkati qabattu qarallee si jaalannaa qarallee amantii musliima irratti si beeynaa hin salaattaa si arginaa qaamaa wal beeynaa. So akka karana nu deebitu jaalalaaf kabajaan si gaafanna siin jedha galatoon. Abdii galatoomaa dhokoo baay'ee si jaalladha baay'ee si kabaja. Ani masgiida dhaqaa ture beektu. Masgiida karaa lamaadha achitti kan hin salaataa turen siniif agalu. Finfinneedha ammoo masgiida iddoo garaagaraa hin naqan. Piyaasas nan naqaa, Nuwaaris nan naqaa. Ikima masgiidiidha kan inni keessa tureen Nifaasil Kilaaftoo Kifila Katamaa Waradaa Sagal yoo beektu taatanii achiidha. Haa ta'u iyyuu malee kaleessa bakka waa tokko dhiiseera miti ani ittiin deebi'u waan kaleessa dhiisetti jechuudha. Siniin sobu'an. Garuu ani amantaa keessan hin tuquudhaan kanan dhufeef. Amantaa bakka duraan dursa biliyoon amantii muslimaa nama dhabee yookiin ammoo nama itti amanu dhabeellee osoo hin ta'in fedhii itti amanta namni si as gaddadee osoo hin ta'in hin feetu yoo taate waan itti amanta yoo barbaaddati anatti kanatti anumaan kunuu Oromoodha natti amanuu dandeetta chigirello. Kanaaf yoo itti fedhii kee malee amantiin muslimaa nama baay'ee qaba kanaaf ammoo dhaggeeffadhu sitti himaati. Uuna moo maal akka dhaggeeffadhu sitti himaa. Dhaggeeffadhaa sitti himaa jechuudha. Waa tokko irra deebi'ee wanti isinitti himu sagaleen kiyya dhaga'ame miti. Hin dhaga'ama. Ilaa dhaggeeffadhaa. Musliimni nama dhabee miti. Sinii galee guutuu qabanni waan hundaa qaba. Iyesuusis nama namne nama baay'ee qabannis guutuu hundumtuu amantaa nuti itti waaqeffinu hundumtuu nama guutuu qaba. Guuttatee qaba hundisaayyuu. Irruun tokkoyyuu hin jiru. Allaanis guutuudha. Iyesuusis guutuudha. Haa ta'u iyyuu malee. Biliyoona amma Iyesuus Kiristoos rabbettee amantaan Anuma waan hundaati. Ani Yesuusi dhaggeeffadha. Ani Yesuusi ani jechuudha wanti isin bukkee dhufeefi dhaggeeffadha. Inni rabbi jettee amantaan. Uusitti ni maqaa. Asirratti gaafa deebii osoo ta'in gaafachuu osoo ta'in. Amma laal bi'ila abdii wanna ta'etti hin fudhadhu siin jedhe laala manni amantii shaadaan qabadhu siin jedhee jira. Eega shaadaan qabadhu. Ani dhaggeeffadha. Kan inni isin bukkee dhufeefi isinitti balleesseera. Amantaa keessan tuqeera. Rasuula tuqeera.
Quraana tuqeera isin gaddisiiseera garaa keessa qulqulluunaa dhiisaadhaan jedhe malee kanan dhufee fi waan kabiraan miti ani Yesuus dhaggeeffadhuudha nu nama rabbi si haadhiisu waan balleessite badiite waan balleessite rabbi si haadhiisu jedhe na dhaggeeffadhu. Amiin isinis na dhiisaa rabbis na hadhiisa. Amma waan si gaafa nu si dhiisneerra kana dhiisa amma qoy. Gaafii sirraa qaba. Waa tokko sinii xumureen bu'a. Ani Yesuus yoomiin waaqa jedhen. Yoomiin jedhen. Yesuus waaqan jenne. Nama. Yesuus waaqan jenne. Yesuus mootii asin jenneen. Maal bannaati na dhaggeeffadhu kaa? Yaa tokko shimiyuutii godhe. Waa tokko sinii dubbadhee bu'an. Ani Yesuus waaqa sin jenne. Yesus mootii sin jenne. Yesus gooftaa sin jenne. Dhaggeeffadhaa sin jenne. Ani mootii moototaatii gooftaa gooftotaatii waaqa waaqotaatiin jedhe malee ani ka waan biraan dubbannee waaqayyo sinaa eebbisu hunda keessanii warri dhiifama naa gootan dhiifama naa godha. Gaafii qaba miliyoon gaafii sirraa qaba. Dhiifama naa godhati yaadaati warri dhiifama naa hin goone amantaa keessa warri si jalaa tuqe. Gaafii qaba miliyoon. Dhiifama naa gootan eebbifama warri dhiifama naa hin goone immoo itti yaada. Gaafii qaba biliyoon. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Musliima kan taatan hunda keessan jaalladha isiniin kabaja iddoo guddaan isiniif qaba. Isin obbolaa koodha. Isiniin mararfadha. Gadda keessan irratti nan gammachuu keessan irratti nan gaafii qaba qoonni abdii rabbi jedhi qoy biliyoon kiristaanaa keessa illee jiraatte nuti akka nama ilma namaatiif oromoodhaaf saba tokko wal jaalata abdii kanaafuu isa waa gaafadha abdii akka lana taartan nan beeka wal arginee la dhugaadha naasofna la dhaggeeffasitti ni maal obbolaa koodhasi dhaggeeffadha sinitti miti yoomillee taanaanii sinitti balleesseera miti dhiifama naa godhaadhe warri dhiifama naa godhe immoo itti yaadaati dhiifama naa godhaadhe ani qofa tokkummaa barbaadeen dhufe gaafii qaba isinii wajjin walitti hin bu'u isinii wajjin walitti hin dhabu jedheetanan ilaa borii yoo rakkadhe sappoortii na gootu jedheetan na bukkee dhaabbattu rakkoo kiyya irrattis gammachuu kiyya irratti na bukkeetti argamtu jedhee oromummaadhaaf hin dhufe isin bukkeen yoomillee taanaan ati maluutti beeksisuu nama kuma saddeeta jira. Gara Yesuus kottaa. Laa kanaadha wanti isinii dhabu. Amma gaafii qoomni abdii emuutii godhatu qoy. Ilaala geeffadhaa. Amantii dhagee ka maaliin kun ofiitii amantaa keessan hin arrabsu. Nabiyyi Muhammadiin hin tuqu. Quraana hin tuqu. Masgiida hin gubu. Kottaa garuu gara Yesuusiin amantaa keessan hin tuqu garuu. Kottaa isiniin jechuun mana hin danda'a. Hayyee amma na waamte na dhaggeeffatu ana waamte kun hayyee jireenya na dhaggeeffatu gaafii na deebisu abdii meeqoy osoo ani gaafatin abdii kuna jala ta'e hayyee sun qoy warra jala dhaggeeffatuuf yaasaan oliin jedhaan jira maal taate oo ele qoy amma hayyeesus mootii moototaatii jedhe abbaan isaa hoo maalin Saree baramma inni. Eenyu buuse nama buuse hin miliqe bara. Miliyoon bu'ee taa'ee deebi'ee kutee wanni inni nu godhu wanni inni buusu hin jiru wanni nu amantii musliimaatti dabalu hin jiru tanuma yaa. Aliin kun illee ila afaan oromootiin miliyoon deebuu fedha qaba ana beeka garuu maal gootaa yeroo kee ofirraa fixxa wallaahi warabbal kaaba hawwiin kee ameerikaadha hawwiin kee awustiraaliyaadha hawwiin kee mallaqa hawwiin kee wanti garuu mootuyyuu hin deebita yeroo ofirraa hin fixin sanuu yookiin ittiin geettu hin duutaa achi asittu wal beeynaanaafati waa garuu mootuyyuu osoo deebi'uun iyyaa qaba waa sodaate wayii qaba ilma namaatiif jedhee namni jechuun ila asirratti abdiyyee waan tokko yoo kanama sodaatu taate namni waan takkas hin godhu asiimi asirraa yoo si qalan namaaf hin jilbeenfatu nami kamuyyuu jechuudha. Ati ka amantuuf namaaf wayi jettee namaaf jettee amantaa kamittuu amantaa fedhii keetii beekiga. Fedhii amma miidha kana kiristaanummaa yoo ta'es musliimas yoo ta'e sun mirga kiyya amantiin kan dhuunfati. Walaakin inni kaayyoo isaa hagammaa yoo isin bartan malee ana akka mataa kiyyaatti kaayyoo isaa kaayyoo isaa hin beeka. Kaayyoo inni qabatee deemuun san ila waan tokko wanni isin gochuu qabdan kaayyoo inni deemuun san. Kaayyoo inni deemuun san. Rakkataan quraanaa itti qara'ee jaannoo ta'e santu yaadanatti. Lakkee kaayyoo inni deemuuf san
irraa hubattanii yoo fakkeenyaaf gara amantaa musliimaa kana dhufe waan akka konkolaataa, waan akka manaa, waan akka maalii kana naa kennanii yookiin ammoo maallaqa kana naa guuranii yoo jedhee sammuu isaa keessatti ka amanu taate no ingoonaaf rakkoon qabu. Laa ingoonu birrii takkattiin kennu jannata ofii isaatii amanee itti dhufa malee saantimii cabduutti hin kennin. Biyyee nyaata. Nama kamuu dhageeffadhaa kaame caalaa kenna takkaan dubbanne gadi. Abdiin fitadhaa. Naa obsa. Kana dhagayaa mucaa biyyoo akkana. Yaadni isaa maal ture beektaa asiin duraan amantaa musliimaa jeeqee jedhaa qeeqee jedhaa dhiifama naa godhaa tokko taanee jiraannadha. Asumaa ijoollee yaadatti kaaftee as deebite kootuyyuu musliima ta'ii jedhanitti kaasan malee yaadni isaa waan balleesse san dhiifama gaafadhee isin wajjin jiraachuu barbaada garamaan qulqullaayaatti dhiifama naa godhaa. Nama yookaan ammallee jiraa midhaan kun sodaa ofirraa qabaa warri musliimaa gaazumcaa kan akka ijoolleen qabdee tumtee hiitee mire wantoonni akkii sun akka hin deebineef amma booda dogongoree jira dhiifama naa godhaa. Amantaa kiyya kabajee keessan kabajee jiraadhaa jedhe malee amantaa musliimaa barbaadan jenne amantaa yoo makiinaa barbaadee maalitti amantaa masalaa abbootiin amantaa silaasoo isin dhageettamu isin lolan jechuudha. Namni yoo agartee amantiin islaamaa konkolaataa nama tokko lama bittu. Seera amantaatti nama tokko gaafa inni shahaadaa qabsiiftu hin gaafatta. Maal taatee garaan dhufte? Rakkoon kee maali? Eenyu maal agarte? Nama si dirqe akki gaafatanii shahaadaa qabsiisan malee namni maan tokko shahaadaa qabdheef namni qabsiisuu beeki. Kanaafuu yoo akkas jettee namni isin qalbii lafiyyattan namoonni biraa warra amantaa biraa akka waan uummanni islaamaa kun nama bituutti. Fakkeenyaaf yeroo hedduu warri peentee kun akkas nama godhanii waan san dhageettanii akka ittiin deebisina. Inni kan barbaadu tokkummaa fi jaalala barbaade malee yookaan amantaa islaamaa barbaade miti. Yaanni kee kanuma. yaa miliyoon gabaabumatti shoortii goonee yoo dubbanne amantii islaamatitti deebi'uu fedhan qaba. Garuu waan isa daangesse beeka. Waan isa daangesse anaaf inni hin beekna dubbii gabaabadha. Ana akka obboleessatitti sanirra dhaabadhee dhufee mana kiyya jennaan koottu haga jiraattu hin beeytu addunyaan gabaabdudha. Deebii amantii islaamatitti amantii keessa dhalattetti jedhen. Sanirratti haasoyin hagana dheerate deebi'uu baatus wanni inni amantii islaamaa hin hir'isu hin guutu namni takkatti yoo deemtes yoo teettes habiibiin lubbuma isiitiif malee wanni isiin gootus hin jirtu wanni isiin hir'iftus hin jirtu. Ati akka nama tokkootti itti himuun kee waan of jaalattu irratti obboleessa kee yaamuun sirriidha. Garuu akkasitti hin hubatinaa fakkeenyaaf inni illee sanumaaf dhufe na fakkaatee ilaalchisaa hogganaa ilaalu bakka garaa qulqulluun dhiifama godhanii fi akka amma booda namni wayii isaan tuttuun akka namni isaan hordofne jechuuf. Kanaaf dogongora eega ta'ee dhiifama baada dogongora sun jiru dhiifama gochuufidha. Inni akkasitti amma warra amantaa musliimaa wajjin obbolaa ta'e jiraachuu barbaada na fakkaate. Malee gara islaamummaa deebi'uu natti hin fakkaatu. Baay'ee yaanni isaa jalqaballee barkanuma abdiin miliyoon amantii qabadha jedhee yookaan nu amantii gara ofiitti nu deebisuuf hin dhufne. Gizee dhufu jalqabaan ummata musliimaa kana aare dhiifama naa godhaa jaalalaaf tokkummaa waliin jiraan amantaan kan abbaate oromummaan dhiiga jedhee waan akkasii haasa'u ture dhugaa dubbatuuf natu kadhataa tureeme dhugaa dubbatuuf miliyoon amantii islaamaa qabadha jedhee wayii har'a deebi'ee amma nu kaadee miti nuti ka jenne as deebii qarallee musliima keessa hartaannee nullee oduma haasa'u nu haasaa keessa itti fidne yaa ta'u garuu miliyoon amanee amanuu dhabee wanni san warrabsiisu hin jiru maaliif amantaan ka abbaati. Biyyi waliin amantaan hojjetti ka jedhan sanii wanni nu dakkalallee hin jiru akka isaaf tole. Faman amala saalihan falinafsii jedhaniimi. Namni hojii gaarii hojjete lubbuu isaatiif. Yoo amanellee nafsee ofii fayyada. Yoo kafarellee nafsee ofii yoo garasi faayidaan jiraate nafsee ofii fayyada. Nu wanni nu dakkalee hin jiru waan beenu itti himne agarsiisanii ol hin fudhanne ayyaala alfalaa akka quraanni jedhe. Qoy kun mubaarak mana biraatti maan dubbanne. Laa kun nama biraati. Mubaarakii miti kun nama biraati. Asirratti Muzammil ganama subii bilbilii fi miseenjaraan bilbilii fi xazaanii yoo marammaatti. Obboleessoo eda abjuun arge itti qara'ee naasar muudi. Habibi dhagaisiima an wallaahi rabbii laman ta'in kakadheeda miliyoonu fi sheekaa wanni abjuun arge.
Sanii faganetti haasa'e aggaxxaamii wal agarree akkam ta'e beektaa miliyoon masaaraa naqqabe akkanatti. Aboo masaaraa shugguxii wayii akkana naqqabe. An shugguxii keetii mi'aan ka Oromootii ka saba biraatuun sodaatu jedhee harkaan akkan ofirraa qaqqabe. Sheekaa waajii akkan ofitti as naqabe. San booda achi karaa wayii keessa akkanatti huura wayii keessa akkanatti osoo naan deeman achi keessaa rifadhe. Amma mucaan kun deebuu hedduun oolu jedhee haga sana garte. Kootu jedhee malee akkamitti namni amantitti kootu jedhee nama kadhata. Deebuu baatee mataa isaatiif yaana haguma tokko waan walitti siinuuf. Kadhaan barbaachisu kun abbaan fedhen dhufa abbaan fedhen deema. Kanaaf fuudhee kutaan eeggadhu. Muutii godhadha Mubaarakiin shahaadaa qabsiisa. Mubaarak muutii irraa kaafadhu. Shahaadaa qabatu Mubaarak. Boote miliyoon dirriba. Banme, speaker sambalme. Biran jiru moo? Yaamamtee jirta kara Waaqayyoo deemi uu. Miliyoon siyaamee jira. Melekeyyu matammaan isaatu dur maqaan isaa osoo gara amantii kanatti hin dhufin maqaan Mubaarak eenyusi? Mubaarak musammaa. Mubaarak maqaa. Mubaarak amantii biraa irraa dhufee maa? Akkas jedhaniif jedhaa. Abbaa musliima inni taragaaga'e. Jaabbiyo. Mubaarak abbaa torbaati muslima jedhan dhugaa dubbannaame. Mubaarak. Kunoo Mubaarak musammaa. Anan beeka maqaa isaan beeytani an dhaqeetiin bakka wayii dhaqeetiin sirri qoradhee dhufe. Garuu ante ijoollee wanni suni obboleessi isaa Mubaarak abbaa torbaati muslim. Itti amantaniitu? Yaa. Ayyere. Kunillee Mubaarak normaanii miti bara abbaa buusi nama. Injiru Mubaarak normaanii. Follow nama beekame. Naggaadeen baay'atte. Akkasuma sila maqaa namaa maal godhanii baafatan maqaa ofiin baafatanii abbaa oolu billaan. Tokkollee gaafa wayii abdi maculullee kanaani diingaa tanaa dhufee keessatti keessaan itti barreessa. Kasindee Shahaadaa qabsiisnee Mubaarakillee milike. Ayyee Jaabbiyyoo qabsiisa. Asaniin ashaadaa qabsiisaa dhiiroo asaniin dhiyoo tana amantii gadhiisee ture ashaadaa qabsiisa. Ayyee na qabsiisa. Kisaaraan qabu maa? Dhiyoo tana ashaadaa amantii gadhiifte dhani dhugaadha. Akkas taanaan amantii qabsiisa Muzammil. Urjii tana galchaa shahaadaa qabachuu barbaadde. Urjii galchi Muzammil. Urjii lakkoofsa tokko dhahi. Wallaahi billaahi isin qabsiifna har'a. Nama tokko qabsiifne asirraa dhufu. Wallaahi mana kana keessa namni tokko shahaadaa qabatuu qaba. Wallaahi. Abjuun ana darge sun shahaadaa ta'uu qabdi. Bila disilaan awwalee malee kana Akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa akkam? Nagaa kudha abjuu keessi kuu dhufee manoo. Okay, naa hiik. Irra naa deebi abjuu kee tokko nan si hiika. Miliyoontu masaaraa naqqabee. Ana kan ofirraa qaqqabee sheekaa waajjii sheekaa ofitti naqabee laga guddaa tokko keessa naan taran akkas gannaan deeman huura wayii keessa jira. Na amani ati yeroo dhiyootti kiristaana taata. Maal aboo? Dhugaa Waaqayyo abjuun kee kanuma hiikisaadha na amani nan busini. Yaa Rabbi yaada amantii makiyya keessan na ajjeesi malee yoo waan akkamitti beeytee Abjuu kun beektu sila abjuu kun beektu. Dhugaa Waaqayyo lanna amana hundi keessanii guyyaa kana qabadhaala. Abjuu dhugumaan abjuu kana abjuutti taanaan yeroo dhiyootti weelkaamsiin jenna. Gaafii takka Yesuus itti nama qo'inatu gaafataa jentu. Kabiraallee anillee abjodheera urjii. Ani Muzaambil faana qofa naasa. Muzaambil. Dhageeffadhu urjii. Amantiin kan kee Ortodoksiidha moo Beenteedha? Ani kiristaana.
Okay, orthodoxy jechuudha. Kiristaana. Kiristaan illee addatti bar Hayyee ortodoksii beentee kiristaan addatti bari abba hayyee mucaabbee hayyee Okay, ani akkasuma penteedha. Okay, akkasuma shi. qofa addaan baafachuuf itti fufa. As. Anin dhufuunan eegina rabbiin Lakki guddaan dhaggeeffadhu ol nuu si malee. eegna siin hin jenne. Muzaambil si eegnaa siin hin jenne. Dhugaa waaqayyo abjuma keessii hiikee ani hagam beekutti jechuudha. Garuu sanaa kanaan jeenaa Ayyee dhuguma ati abjuu abjuu kana kiyya akkasitti hiitami. Yoo eegi miliyoonitu abjuun hiddan kee dhagayi dhugaa yoo waaqayyo miliyoon miti. No miti. Waliin fakkaatu eessaa miliyoon gara kana dhufa reennoo situu dhufee sheek waajiit ofitti si qabee galaana guddaa keessa akkati tartu si godhee bakka already ati xumurtee jirta laa. galaana guddaa keessa maaltu jira? galaana guddaa galaana beektu jira. Galaana Maal maal jette galaana caakkaa keessa? moo galaana jette ammati? Caakkatti na oofeer caakka. Caakkaa miti innoo situ dogoggore achitti malee caakkaatti sin oofne. What? Akkasi. Eban tiktookiin waa wayii na fide kaanam. Muzammil, Liivi irraa bayi deebi'ii jedha. Muzammil. Wayyee. Urjii akkana siin jettu kana maal ati ittiin himtu reewa siif haarayaa mitiidha. Ittee deebitee wajjaan baafattee dhugaan eessa jirti wajjaan baafattee amantii keetti deebitee ittiin himtu maa? Tiktookiin daqiiqaan alakaayaa Alamma jira. Liivi oo irraa ilaalatu bayi sitti. deebi'ii. Dhiisaa maali isin mucaanoo dhugaa mataa dubbate isin maaliif akka jallatu gootu dhiisaa. Dhaqee deebi'ee watan iyyuu maa? Obboleetti. Abdiyyaatiin qabdu ree abjuu itti madhu game. Qabu ana abjuu. Eessa abjootanii waa'ee kanaa eessa abjoota ookoo Muzaambil. Carraa kanatti fayyadamiiti amma shahaadaa si qabsiifna viidiyoo bana. Dhugaa rabbi lakkianoo shaadaan qabadhu. Ani amma abjuu keessii kun dhufeemni amma haasaa ijoollee maa gootu. Shaadaan akkasumatti qabatamaayi. Kottu abjuun kiyya akkasii miti kijiba hiite. Abjuu an gara deemu dhabee maraataan asee taabuu an fayyaa qaba. Tushaa ofitti hin godhu waan dura. Qo'i tana gaafannaam. Izoo abjuun kee jarayyuu bilisa baafte ati jara meeshaadhaan nuyyuu dhaabbatee utuu waleeguu jiru irratti rakkoo keessaa jara baasaa jirta. Waamicha godhiif ati bal'isiiti. Jara gurguddaadhaan. Miliyooniin deebi'aadhis miliyooni matti abjoote miliyooni wajji waan beeku qaba. Miliyoon dirriba akka inni deebuun beekaan. Miliyoonii miti isuma guddaa sana waami. Isumatu rakkoo keessa galee jira. Isumayyuu waa maar taate bar. Waajinuu hin dhufa. Waajimaa hin dhufaayyuu innuu gara. Abjuun faallaadha beeyta maalii waajjiidhumatuyyuu sanni bu'aa jiru sanni ofitti qabee sita ofitti qabee jechuudha. Rakkoo keessa jira. Akka hamtuutti jira. Hin taane bakka jireenyi isaa suni gara kanatti dhufuudhaaf gara kee dhufuu barbaade miliyooniin ergate ergamaa isaa ergate inni miliyooniin kanaafuu yeroo dhiyootti waamicha godhiifiiti. Haa dhufu waan qabe garee isaa fudhatee akka gara kanatti dhufu. Waajin akka dhufu shakkiin qabnu meeti. Oyye akkam jirtan? Nagaa akkam. Galataa Waaqayyo. Shahaadaa qabachuu barbaadda? Shahaadaa jechuun lakkii qabachuun barbaadu maal taatanii namni ifatti nama waama malee dukkanatti nama waama? Dukkanni kami? Akkasin ta'ina garuu maalumaaf iyyuu osoo isinii danda'ame isin achi keessaa bahuu yaalaa malee achi keessatti nama waamina. Dhiifama garuu. Lubbuu keetii fi maal goona reenuti? Simaaf jenneeti nutu. Simaaf jenneeti nutu. Kottaa islaamata islaama ta'aa jechuu keessan kana hin jaallanne ani beektee maaliif kan isin dhufuu qabdan gara keenyatti malee gara keessanitti nuti dhufuu hin qabnu. Tole ayyee tole mirga keeti.
mirga keeti amma kana san yoo jenne amma rakkoo. Muslimaati ibsiiti itti namni gaafa dhalatu amantaa muslimaatiin dhalata. Muslimuma dhalata. Qulqulluu dhalata. Erga dhalatee ka'ee dhaqee cuubama. Erga dhalatee ka'ee dhaqanii itti geeraranii mormatti waa ka'anii maaloo jedhu. Kanaaf namni gaafuma dhalatu muslima qulqulluudha. Akkuma sanatti deebi'aa jechuudha bar kun ifaadha bar nama galuufi. Hafuratee hafurattu kan hin fudhanne hin fudhatin adiisu. Obboleessu an abbaan barbaade amantii fedhe haa hordofu maaltu nagaya ani yoo barbaade haa dhufu yoo barbaade haa deemu miliyoon dirribaa garuu mee Ameerikaa haa dhaqu yoo inni hin deebintu jedhe.